Gammannee gammadaa Musliima tahuuni waa nu badhaase Rabbiini. Waa nu badhaase Rabbiini. Shanaffaa, annahaa salaamun likasrati salaamati fiihaa min alcitaaqi walcadaabi. Halkan nagayaati, halkan nageenni keessa namaa dabrafamu jechu. Sadarkaan shanaffaa, anna Allaaha anzala min fadlihaa suuratan kaamilatan tutlaa ilaa yawmil qiyaama. Sadarkaa isirraa Rabbiin suuraa guutuu haga guyyaa qiyaamatti qara'amu buuse jechu. Wa min fadaa'ili laylatil qadri, halkan sadarkaa kanarraa, man qaama laylatal qadri iimaanan wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Halkan sadarkaa leeylaa qadrii kana namni dhaabate ma'asiyaa isaa cubbuun isaa guutunuu isaa dhiifamti jedhee dubbate jechu Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam. Wa leeylatul qadri fii ramadaana, leeylaan qadrii kun ramadaana keessa jirti. Anzala fiihaa wa qad akhbara anna inzaalahu fii shahri ramadaan. Wa hiya fil awtaari aqrabu min al ashfaa. Ramadaanni kun keessi halkan sadarkaati akka osoo tahu ashral awaakir keessaa halkan sadarkaati. Keessafuu guyyoonni witrii halkan sadarkaati. Guyyoonni witrii kun eennu fa'a yoo jedhan 21, 23, 25, 27, 29. Lakki akkasii miti. Laylatul Qadri jechuun shaf'ii keessattilleen argamaa jedha ulamaani gariin. Lakki akkasii miti. Gubbaa gad laallee kammaan shaf'ii ta'e kunuu witrii ta'a. Yoo 30 irraa kaafne 29 shaf'ii tahee 28 witrii ta'uu danda'a. Akkasuma 26 witrii, 24 witrii, 22 illee witrii gubbaa gad lakkoofne jechu. وأرجاها في السبع الأواخر في 27. Witrii keessafuu Ramadaan Laylatul Witr Laylatul Qadri jechuun Asharal Awaakiriin keessa irra kajeelamti. Asharal Awaakiriin keessafuu guyyaa witrii irra kajeelamti. Guyyaa witrii keessafuu 27, 21, 23 irra kajeelamti jedhan. Laylatul Qadri yuftahu fiiha al-baabu, halkan sadarkaan hudhaan keessa banamu, wa yuqarrabu fiiha al-ahbaab, wa yusma'u al-khitaab, wa yuraddu al-jawaab, wa yuktabu lil-aamiliina fiiha aziimu al-ajri. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahrin. Ulamaanni shi'riin akki jedhan: tawalla al-umru fi sahwin wa fi lahwin wa fi khusrin, fayaa day'ata man ma anfaqtu fil ayyaami min umrii, وما لي في الذي ضيعت من عمري من عذري، فما أغفلنا عن واجبات الحمد والشكر، أما قد خصنا الله بشهر أيما شهر، بشهر أنزل الرحمن فيه أشرف الذكر، وهل يشبه شهر وفيه ليلة القدر؟ فكم من خبر صح بما فيها من الخير، روينا عن الثقات أنها تطلب في الوتر، فطوبى لامرئ يطلبها في هذه العشر، ففيها تنزل الأملاك بالأنوار والبر، وقد قال: سلام هي حتى مطلع الفجر، ألا فادخروها إنها من أنفس الذخر، فكم من معتق فيها من النار ولا يدري. Alaamaatu Laylatil Qadri, mallattoolee Leylaa Qadri irraa, anna Laylatal Qadri ذكر الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى، akki dubbate عالم guddaan kuni، أن لليلة القدر علامات مقارنة وعلامات لاحقة. ليلة القدر mallattoolee itti qindaa'u fi mallattoolee itti dhaqqabu qabdii jedhan. Mallattooleen itti qindooftu sun quwwatul idaa'ati wan nuuri fi tilka leyla, halkan san ifaan guddatu, xuma'aniinatul qalbii, qalbiin si itittee nagayaan sodaa takkaan malee si buluu, inshiraahu sadri min almuslim, qomti muslimaa bal'attee naasun gaddi adda addaa irraa deemuu, arriyaahu takuunu fiihaa saakina, salaamu waan Rabbi jedheef bubbeelleen halkan san nagaya taati jedhan. Wa amma alcalaamatu laaxiqaa, mallattooleen itti dhaqqabdu, fadakara minhaa anna ashamsa taxlucu fi sabiihatihaa min gayri shucaa'in، ودليل لذلك حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنها تطلع يومئذ لا شعاع لها، وصححه الألباني. Hadiisni kuni mallattoo Laylatul Qadri halkan san argamurraa ganama aduun qulqulluu taatee ka duumessa hin qabne. Ka carartaa hin qabne taatee baatii jedhan. Wamithlu annahaa leeylatu maxari wa riix, halkan san bubbee adda addaa, rooba adda addaa. Wa annaha leeylatun xalqaa baljaa, halkan qulqulluudha, laa haarratu walaa baarida, halkan oo'ituu miti, halkan qabbanooftuullee miti jechu, kama dhakarahu alxaafidu fi lfatxi. Wa kullu haadhihi alcalaamaati laa tucxii yaqiinan bihaa walaa yumkinu an taxarida. Mallattooleen amma dubbanne tun yaqiinan tana hin jedhamu. Bira taree halkan yoo tana taate tana, yoo mallattooleen tun hin argamin halkan san tahuu hin dandeettu jedhan. Dubbiin sun akkasiifiti. Qad yujadu fi bilaadil muslimiin baladun laa yanqaxi'u anhu al-maxar, halkan roobni irraa hin cinne biyya islaamaa keessa jiraatu danda'a. Wa aakharu yusallii ahlahu صلاة الاستسقاء مما يعاني من المحل، وتختلف البلاد في الحرارة والبرودة. Biyya gariitti oo'a jira, biyya garii qabbana jira. Biyya garii sa'aatii sanitti rooba dhabanii istisqaayyuu jiraatu mala, halkan san rooba jira, waan akkanaati jechuun mallattoo taqriibun laa tahdiidun, mallattoo waan akkanaa tahuun oolu. Wa kalaa ba'd ulama fi ishtiraat ilmi bi laylatil qadri. Halkan qadrii kana namni marruu hin beeka jechuun kaana huwa sababa fiima ya'taqidu kathiir min aammatil muslimiina, wadhalika ghalatun. Halkan leeylaa qadrii halkan akkanaati, halkan maleeykan mana namarra deemtee ifaa qooddee bira taree yookiin isii samirraa gad deemtu faa arganii waan akkanaati jedhan, suni mallattoo dhugaatii miti, jecha dhugaatillee miti. Haa ta'u, akka marattu leeylaa qadrii tahuu beeytuu yookiin qalbiin si shakkituu, yoo haga san waa sirra dhufan maal jetta yoo jenne, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafatamee, Aishaan Rabbi sirra haa jaalatu haati mu'mintoota wayta gaafattu, Rasuulli akkana jedhii jedheen: "Allahumma innaka afuwwun kariimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Yaa Rabbi, ati arjaa tola oolaa isa cubbuu teennaa, ma'siyaa teenna nu dhiisu, ma'siyaa tiyya naa dhiisi jedhi Rabbiin kadhadhu jedheeni. Nu maraa nama milkaahee nama ittiin hoffalu nu haa godhu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.